Boordiin filannoo guyyaa galmee filattootaa itti jalqabu ifoomseeti jira. Sheek Hajji Ibraahim Tuufaa Imbaasii Iraan Finfinneetti argamutti qaamaan dhiyaachuudhaan gadda isaanii ibsataniiti jiru. Qondaalli olaanaan abo tokko mootummaan federaalaa waraanaaf qophaa'aa jira jechuun ibse. Shakkii tokko malee gatiin hadhaawaa isin kafalchiisna jedhe hoogganaan tika Iraan. Kabajamtootaa fi daawwattoota JMN JMN irraa oduun galgala kanaaf qindeeffanne isinitti himaa kanan gamaa isinitti hime hangafoota oduuti amma gara bal'ina oduu keenya isin dabarsa. Boordiin filannoo guyyaa galmee filattoota itti jalqabu ifoomseera. Boordiin filannoo biyyoolessaa Itoophiyaa galmee filattoota filannoo waliigalaa torbaffaa sanbata dhufu gurraandhala 28 bara 2018 irraa eegalee akka jalqabu beeksiseera. Galmeen kun karaa dijitaalaan akkasumas immoo qaamaan buufataalee filannoo irratti argamuunis ni geggeeffamas jedhameera. Meelaat Warqee Hayiluu walitti qabduu boordii filannoo ibsa kennaniin lammiilee filannoo irratti hirmaachuun barbaadan tajaajila dijitaalaa haaraa boordichi qopheessee fayyadamuun yookaan buufataalee filannoo dhaqanii akka galmaa'an waamicha dabarsaniiru. Akka ibsa isaanii keessatti eerametti lammiileen appilikeeshinii mobaayilaa Markaay jedhamu fayyadamuudhaan bakka jiranitti galmaa'uu akka danda'an ibsaniiru. Namoonni tajaajila dijitaalaa kana fayyadamuu hin dandeenye ammoo buufataalee filannoo dhaquudhaan galmaa'uu akka danda'anis ibsaniiti jiru. Hoggantuun Boordii Filannoo Itoophiyaa akka jedhanitti immoo buufataalee filannoo biyyattii keessatti argamu 45,000 keessaa 17,000 irratti sirni galmee dijitaalaa hojiirra akka oolu karoorfameeras jedhaniiru. Kana malees immoo raabsaan meeshaalee filannoo fi leenjiin humna namaa filannoo geggeessuuf barbaachisu jalqabamuu isaa dura teessuun boordichaa Melatwarq Hayiluu ibsanitti jiru. Sheek Hajji Ibraahim Tufaa Imbaasii Iraan Finfinneetti argamu qaamaan dhiyaachuudhaan gadda isaanii ibsataniiru. Waraana Israa'elii fi Ameerikaa raawwatamuun hordofee ajjeefamuu hoogganaa olaanaa Rippabilika Islaamummaa Iraan Ayootal Alkaamil sababeeffachuun pirezidaantiin mana maree olaanaa dhimmoota Islaamummaa Itoophiyaa Sheek Hajji Ibraahim Tufaa Imbaasii Iraan Finfinneetti argamutti qaamaan dhiyaachuun gadda isaanii ibsataniiti jiru. Sirna gaddaa imbaasichatti qophaa'e irratti kan argaman Sheek Ibraahim Tufaa galmee gaddaa irratti mallatteessuun gaddi itti dhaga'ames ibsataniiru. Yeroo ulfaataa fi qormaata cimaa kana keessatti deeggarsaa fi obbolummaan hawaasa Musliimaa Itoophiyaa bakka bu'uudhaan ummataa fi mootummaa Iraan cinaa dhaabbachuu isaanii hoggantoonni imbaasichaa beeksisuu isaaniis ibsameera. Itti dabaluudhaan pirezidaantiin haasaa taasisaniin Du'a hoogganaa olaanaa kanaa gadda lammiilee Iraan qofa osoo hin taane kan hawaasa Muslimaa guutuu addunyaa ta'us ibsaniiru. Miidhaan qaqqabee kanaafis immoo hawaasa Muslimaa mara waliin ta'uudhaan gadda guddaa isaan mudate akka qooddatanis himanitti jiru. Qondaalli olaanaan ABUT tokko mootummaan federaalaa waraanaaf qophaa'aa jira jechuun ibse. Qondaalli olaanaan Adda Bilisummaa Uummata Tigraay ABUT tokko mootummaan federaalaa waraanaaf qophaa'aa jira jechuun beeksiseeti jira. Itti aanaa dura taa'aa ABUT obbo Amaanu'eel Asaffaa kaleessa Ejensii Firaans Pirees waliidha mari'achuun waraanni mootummaa federaalaa kutaalee Itoophiyaa hundarraa fe'amee jira Tigraay waraanaan federaalaatiin marfamtee akka jirtus ibseera. Qondaalli kuni haalli kuni kaaba biyyattii keessatti rakkoo haaraa akka dhoohu yaaddoo uumaa jira jechuus ibseera. Torbeewwan darban keessatti loltoonni mootummaa federaalaa baay'inaan daangaa naannoo Tigraay irratti walitti qabamaa akka jiranis ibsameera. Ministeerri Muummee Itoophiyaa Abiyyi Ahmad gaafii fi deebii tajaajila oduu Itoophiyaa waliin taasisaniin Tigraay keessatti waraanni jalqabuuf akka hin jirre mirkaneessuu barbaadas jedhaniiru. Ummanni keenya lola jalqabuufis fedhii ta'ee akeekka akka hin qabnes beekuus jedhaniiti jiru. Haa ta'u malee ABUT qophii waraanaa bal'aa irra jira jechuun ibsuudhaan Waraanni yoo itti fufee akka duraan yaaddan akka hin taane jechuunis akeekkachisaniiru. Shakkii tokko malee gatii hadhaawaa isin kafalchiisuuf jirra jedhe hoogganaan tikaa Iraan. Hoogganaan tikaa Iraan Ameerikaan haa dursitu moo Israa'el haa dursitu jechuun Tiraampiin gaafataniiru. Hoogganaan tikaa Iraan Al-Larajiin ajjeechaa Ayootaal Kaamiin shakkii tokko malee gatii hadhaawaa isin kafalchiisuuf jirra jechuun pirezidaantii USA Doonaald Tiraamp akeekkachisaniiru. Ayootollaahiin haleellaa qilleensaa USA fi Israa'eliin ajjeefamuun ni yaadatama. Alil Raajiin ergaa fuula X Tiraampiin namichi waliin dha'uudhaan ministeera muummee Israa'el Benjeem Naataayoo raafamuudhaan ummata Ameerikaa waraana Iraan waraana cubbutti oofee jira jechuudhaan ibsaniiru. Amma Ameerikaan haa dursitu immoo Israa'el haa dursitu jetteetti jirti. jechuun hoogganaan tikaa Iraan kun Doonaald Tiraamp gaafateera. Waraanni USA fi Israa'el irratti Sanbata darbe Gurraandhala 28 baname jiddugaleessa bahaa raasaa akka jirus ibsameera. Ministeerri Dhimma Alaa Ministeerri Dhimma Alaa usa Maaraakoo Ruubiyoo usa Israa'eliin tarkaanfii kana akka fudhattu dursinee beeknee turre jedhaniiru. Haleellaa dursanii of ittisuu waan ta'eef immoo Ameerikaan itti dabalamtes jedhaniiti jiru. Paarlaamaan Somaaliyaa heera mootummaa haaraa adeemsa waggoota 13 olii fudhate raggaaseera. Paarlaamaan Somaaliyaa manneen maree lama of keessatti qabu Roobii darbe heera mootummaa haaraa biyyattii raggaasisuun adeemsa waggoota 13 ol fudhate xumuruu ibseeti jira. Murteen kun sirna mootummaa biyyattii sirreessuuf immoo heera yeroo dheeraaf irratti hojjetamaa ture gara xumurutti fiduu isaa agarsiisas jedhameera. Akka afa-yaa'iin mana maree bakka bu'oota uummataa Sheek Adin Mohammad Nuur ibsanitti yaa'iin waloo manneen maree lamaanii irratti geggeeffamu miseensa mana maree gadii 186 fi miseensa mana maree olaanaa 37 heera mootummaa haaraa kanaan deeggaranii sagalee kennaniitii jiru jechuun ibsaniiru. Har'a guyyaa seena qabeessaa fi yaadatamaadha. Heerri keenya kan yeroo irraa gara dhaabbataa fi seera qabeessatti ce'eera jechuun afa yaa'ii yaa'icha irratti dubbataniiru. Waldhabdeen baha giddu galeessaa hammaataa dhufuunis gabaafameera. Iraan har'a ganama haleellaa misaa'ilaa har'a Israa'el irratti banuudhaan buufata waraanaa Ameerikaa irratti xiyyeeffattee rukutuun ibsameera. Israa'el haleellaa misaa'ilaa Israa'el haleellaa misaa'ilaa dachee Iraan keessatti raawwachaa akka jirtu Teel Aviivii fi Yerusaalem bilbilaan akeekkachiisa dhageessanitti jiru. Televijiiniin mootummaa Iraan haleellaa dabalataa buufata waraanaa Ameerikaa baha giddu galeessaa irratti kan xiyyeeffate ta'us ibsameera. Waraanni Israa'el garee hidhattoota Hezbullaa Libaanos keessatti haleellaa haaraa banuus ni ibsameera. Waraanni Israa'el garee hidhattoota Hezbullaa Libaanos keessatti haleellaa haaraa banuus ibsameeti jira. Ministeerri Fayyaa Libaanos haleellaan Israa'el Libaanos irratti guyyaa kaleessaa jalqabe raawwateen namoonni 72 ol ajjeefamuu, namoonni 437 madaa'uu beeksiseera. Haleellaa kana hordofuudhaan namoonni 83,000 ol qe'ee isaanii irraa buqqa'uus bbc gabaaseeti jira. Egaa kabajamtootaa fi daawwattoota JMN JMN irraa oduun galgala kanaaf qindeeffanne kana fakkaata. Hanga ammaa waan nu daawwattanii nu hordoftaniif galata guddaa qabdaan isiniin jecha JMN subscribe like share gochuudhaan immoo yaada qabdaan comment irra nuuf kaa'aa galgala gaarii qabaadhaa.